Fajriin Islaamaa erga Makkarraa jalqabeem gara ardii Abashaatti imalem. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaanii Ja'fariin kan durfaman gara ardii Abashaatti erganim. Mootiin Abashaas harkasaa bal'isee isaan simatem. Jarris hojmaata ba'aniif ni raawwatanim. Da'awaan ardii Oromiyaa keessaa fi akkasuma Itoophiyaa hunda keessa ni bal'atem. Haa ta'ullee malee dhiibbaaleen moototii yeroo sanirraa jalqabee Islaama irratti akka malee gadi jabeeffatem. Kana faana dabalatee erga dhiibbaa fi zulmiin adda addaa gaggeeffamem wanni adda isa taasisuun mootiin Malik Abbaa Jifaar biyyoota Islaamaa biyyoota Itoophiyaa keessaa akka addaatti Islaama ammatuudhaan kan beekamanidha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Walamaawwanni fi du'aatonni mootii shanan gibee faana dabalateem namoota hedduutu biyyoota adda addaa irraa dhufee boqonnaa irratti godhaa ture. Walamaawwannis lafa gaaddisa jireenya isaanii godhatanii irratti jijjiraataa turaniim. Haa ta'u malee waggaa dheeraa yoo jiraatesim rakkoon Islaamaa hacuuccaa guddaa keessa haaluma jirutti ta'ee bara 1967 Sheekh Muhammad Saanii Habiibin kan hundaa'em Majlisul A'laa Lishu'uunil Islaamiyyaa fi Itoophiyaa kan jedhum gadhaabatem. Guyyaa sanirraa jalqabee hanga waggaa 50 arra jirru kanatti fincilli diddaa gabrummaa ummata muslimaa irraa jalqabem bara Hayila Sillaasee Addis Ababaa keessatti 1974 kan jalqabem gaafii adda addaa dhiyeessaa tureeram. Sunis walqixxummaa amantaa kaan faana jiraachuu, inni kaan immoo bilisummaa amantaa isaa keessatti mootummaan akka harka keessa hin naqannem, inni sadaffaan hooggansa biyyaatii fi siyaasa keessatti akka argatu gaafachaa tureeram. Haa ta'u malee firiin qabsoo isaa waan hin argamneef bara TPLF keessas qabsoon kun cimee itti fufeem. Koleen fala barbaadduu hawaasa muslimaa qeerroo akkasuma musliimoota naannolee adda addaa dammaqsuudhaan hanga bara 2010tti qabsoon ni gaggeeffamem. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ergasii mootummaa jijjiiramaatiin furmaanni waaraan amma ofirkaa qabnu kun nuuf argamem. Manni maree dhimmoota Islaamummaa godina Jimmaa jechuun Majlisul A'laan bara 1983 kan hundaa'edha. Hooggansa Haajiyaa Shaafii Iyyaasiniin kan hoogganamaa ture. Hojiilee boonsaa adda addaa kanneen akka ulamaa qubsiisuu fi nageenya biyyattii haalolee barbaadamu hunda da'awaa fi wantoota garaagaraa Islaama barbaachisu hunda gaggeessaa tureera. Mootummaan jijjiiramaa akka musliimoonni mirga isaaniitiin ofii isaaniitiif of filatanuu hayyama guddaa ni laate. Musliimoonni federaal irraa jalqabeen Majlisul A'laan gubbaadhaa hanga dakaatti filannoo ummata isaatti akka gaggeeffamu ni taasifame. Hooggansi Haaji Shaafii Iyyaasiin rahmatullahi alayhi bara 1983 irraa jalqabee hanga 2016tti tajaajila gaggeessaa turani. Haa ta'u malee Haaji Shaafii Iyyaasiin 2016 gara fuula Rabbii imalan. Shaaraan isaanii nu jidduutti argamam. Kanuma faana dabalatee fadiilata Sheekh Hamzaa Muhammad Nuur achi booda dura taa'aa ta'uudhaan akka godina Jimmaatti filatamanii. Sheekh Hamzaa Muhammad Nuur erga filatamanii booda tajaajila adda addaa gaggeessaa turaniin Rabbiin isaanirraa haa jaallatum. 2017 manni maree dhimmoota Islaamummaa filannoo addaa akka gaggeeffamuuf aangoo argate. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Waggaalee 50 kana keessatti filannoo hawaasaan kan hin taane amma 2017 xumurarraa manni maree dhimmoota Islaamummaa akka fedhii ummataatiin filannoo ummataatiin akka hundaa'u taasifame. Sunis ni raawwatame. Karaa nagaadhaan xumuramee jira. Manni maree dhimmoota Islaamummaa godina Jimmaa hojiiwwan gurguddaa hojjetamaa jiran keessaa inni tokkoffaan waajjira mana maree dhimmoota Islaamummaa godina Jimmaa gamoo sadarkaa isaa eeggate ijaaruu fi diizaayinii isaa xumuree haal duree hunda raawwatee jira. Lammaffaan ijaarsa waajjira mana maree dhimmoota Islaamummaa aanaa Sokorruum. Sadaffaa ijaarsa waajjira mana maree dhimmoota Islaamummaa aanaa Sanxammaa. Arfaffaan ijaarsa giddugala Qur'aanaa fi guddisaa yatiimotaa Al-Ansaar. Shanaffaa ijaarsa waajjira mana maree dhimmoota Islaamummaa aanaa Nadhee Gibem. Jaffaa ijaarsa waajjira majlisa aanaa Qarsaam. Torbaffaa
diizaayinii ijaarsa biiroo mana maree dhimmoota islaamummaa aanaa Guumay. 8ffaa ijaarsa waajjira mana maree dhimmoota islaamummaa aanaa Gommam. 9ffaa ijaarsa mana maree dhimmoota islaamummaa aanaa Oomoo Naaddaa ijaaruu irratti argamam. Galma barbaadamuu gahuufi manni maree dhimmoota islaamummaa godina Jimmaa karoora bara 2018tti qabu. Inni tokkoffaan konkolaataa tajaajila mana marichaaf oolu bituu karoorfatee jira. Inni lammaffaan sadarkaa aanoleef gandootaatti matoora miillamee ganda aanaa hanga gandaatti akka tajaajila mana maree dhimmichaa saffisaan raawwatu bituudhaaf karoorfatee jira. Miidiyaan Barakaa dhimma filannoo kanarratti dhimma islaamummaa irratti Jimmaan asii kee Jimmaan Ilubbaabor bakka garaagaraa godinaalee garaagaraa deemuudhaan dhimma islaamaa irratti hojjetaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Kana caala itti cimee dhimma islaamaa irratti hojjetee akka inni jedhu ergaan dabarsaaf. Miidiyaan Barakaa naannoo Oromiyaa kana keessa keessumaa gara lixaa kana godina Jimmaas godina Ilubbaabor Buunoo Beddellee deddeemuudhaan wanta gaggeeffamaa jiru kana adeemsa filannoo kana uummata musliimaa biraan nu ga'uudhaaf sochii miidiyaan kun godhaa ture ituun galateeffannoo darbuu hin qabnu jechuudha. Inshaallah galanni keenya uumaa miti. Jazaa sochii isaanii kana Rabbiin jannataan isaaniif haa kaffalu. Qaamolee miidiyaa kanaan socho'anii uummata musliimaatiin waan gaggeeffamaa jiru kana uummata musliimaatiin nu ga'u keessatti shoora guddaa taphatan Rabbiin jazaa sana kaffalu jechuun barbaada. Wana raujud erotin kenin haruma hojjaduti tumuri harakarusi kayo sidura